Akkam jirtu maatiiwwan taaddeetuu kan biyya keessaaf biyya alaa teessanii barnoota keenya hordoftanii barnoota keenya yeroo darbe kutaa salgaffaa keessatti jechoota sagalee jabaa qaban waliin barannee turre. Maarree isinirraa immoo kan eegamu yuutuubii keenya sheer gochuudhaan hiriyoota keessan bira nuuf qaqqabsiistanii maatii keenya akka ta'aniif kabajaan isin gaafannaa. Jechoota sagalee jabaa qaban kan waliin barannu ta'a. Jechoota sagalee jabaa qaban jechuun dubbifamaan gosti tokko al lama yoo walitti aanee barraa'ee jecha sagalee jabaatu uumamaa jennee waliin barnoota keenya yeroo darbe kutaa salgaffaa keessatti ilaallee turre. Maarree har'as isuma isiniif dabaleen jira. Kanaaf mata dureen kun maal jedhaa himadha. Jechoota sagalee jabaa qaban jedha. Maal jedhaa? Jechoota sagalee jabaa qaban. Jechi kun maal akkuma isiniin jedhee dubbifamaan gosti tokko walitti aanee al lama yoo barraa'ee sagalee jabaatu uumama. Sagaleen jabaan maal irratti hundaa'a ree? Dubbifamaa irratti hundaa'a. Sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaan garuu dubbachiiftuu irratti hundaa'a jechuudha. Kanaaf jechi kana gaafa dubbisnu maal jedhaa? Sammuu jedha. Sammuu. Jecha sammuu jedhu keessatti dubbifamaan maanii? Al lama walitti aanee barraa'e. Kanaaf jecha kana gaafa dubbisnu jabeessinee sammuu jedha. Itti aansee qeerroo. Jecha qeerroo jedhu keessatti raan walitti aanee al lama barraa'e. Kunoo halluu magariisa kana raan si'a lama. Dubbifamaan jecha tokko keessa lama walitti aanee jira taanaan maal gochuu qabdu isinii? Jecha sagalee jabaa yaadachuu qabdu. Gaafa dubbistan sagalee jabaa ta'a jechuudha. Qeerroo. Itti aansee lubbuu. Jecha lubbuu jedhu keessatti ba'aan meeqatu jira? Lamaa jechuudha walitti aanee. Kanaaf lubbuu. Hayyuu. Lukkuu. Hawwii jedha. Jechoonni kun ilaalaa dubbifamaan tokko al lama walitti aanee yoo al lama barraa'e maallaa jecha sagalee jabaatu uumamaan jedha. Kanaaf ilaalaa asii gadi. Asitti jecha sammuu jedhu keessatti maal lamadhaa? Qeerroo jecha jedhu keessatti raan lamadhaa? Lubbuu kan jedhu keessatti baan lamadhaa? Hayyuu kan jedhu keessatti yaan lamadhaa? Lukkuu kan jedhu keessatti kaan lamadhaa? Hawwii kan jedhu keessatti waan lamadhaa jechuudha. Kanaaf al tokko isiniin dubbisaa. Sammuu, qeerroo, lubbuu, hayyuu, lukkuu, hawwii. Baay'ee gaariidha. Mata dureen kun himadha. Hima kana ilaalaa. Jechoota sagalee jabaa qaban. Jechoota sagalee jabaa qaban. Maal jedha jechi kun? Baddaa, harree, ballaa, kiyyoo, beellama, lageen. Baay'ee gaariidha. Jechoota kana keessaa qubee dubbifamaan al lama barraa'ee jira jechuudha. Halluun kun as keessatti jecha baddaa jedhu keessatti daan al lama. Jecha harree jedhu keessatti raan lama. Jecha ballaa jedhu keessatti laan lama. Jecha kiyyoo jedhu keessatti yaan lama. Jecha beellama jedhu keessatti laan lama. Jecha lageen jedhu keessatti gaan lamaa jechuudha. Jechoonni kun maal aree? Jechoota sagalee jabaa qabanii jechuudha. Al tokko isiniin dubbisaa. Baddaa, harree, ballaa, kiyyoo, beellama, lageen. Baay'ee gaariidha. Inni keenya ittuma fufee jira. Kun himadha. Jechoota sagalee jabaa qaban. Uummata, bakka, gidduu, dubbifamaa, imimmaan,
qaxxaamure, qaxxaamuree jedha. Jechoota kana keessatti jecha uummata jedhu dubbifamaa meeqa of keessaa qaba? Maan al lama jabaachuu qaba jechuudha. Maan kunoo warran halluudhaan isiniif kakkaa'e kana ilaalaa. Ilaa uummata jecha jedhu keessatti maalan lama, bakka kan jedhu keessatti kaanan lama, gidduu kan jedhu keessatti daan lama ta'uu qaba. Dubbifamaa kan jedhu keessatti baan jabaachuu qaba, al lama ta'uu qaba. Imimmaan jecha jedhu keessatti maan lama ta'uu qaba. Qaxxaamure kan jedhu keessatti xaan jabaachuu qaba, xaanan lamaa jechuudha. Kanaaf al tokko isiniin dubbisaa uummata, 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 bakka, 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 gidduu, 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 dubbifamaa, dubbifamaa, imimmaan, imimmaan, qaxxaamure, qaxxaamure, qaxxaamure jedha. Baay'ee gaariidha. Jechoonni kun maalallee jechoota sagalee jabaa qabanii jechuudha. Barnoota keenya viidiyoo kutaa salgaffaa keessatti illee isinii gadhiiseen ture. Isas ilaaluu dandeessu. Isatteen isinii dabalee. Kanaaf mata dureen nuti har'a baranne maalaree jechoota sagalee jabaa qabanii jechuudha. Barnoonni keenya irraa akka barnoota guddaa argattan abdii qabna. Isinirraa immoo kan eegamu maarree hiriyoottan keessaniif sheer godhuudhaan akka bira qaqqabsiistanii maatii keenya ta'anii kabajaan isin gaafanna. Barnoonni keenya har'aa jechoota sagalee jabaa qaban kan waliin barannedha. Namoonni barachuuf fedha qabdan immoo lakkoofsa bilbilaa asii gadii irratti argamuun nu quunnamuu dandeessu. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Oolmaa gaarii qabaadhaa.